Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota koo, jirra jirtu, nagaa keessanii, fayyumaa? Alhamdulillah, nagaadha, fayyaadha. Badeen jira yuutuubii irraa, amma garuu dhufeen jira. Yeroo hundan badaa badaa nan dhufaa. Jiraan jirreema wayin ta'e khayr inshaallah. Annaa akkam jirtu siin jajjabaattu, jiruun jireenyaa fi aan akkamii? Nu biraa alhamdulillah bareedaa. Inshaallah hadhamee meeshaa xiqqoo tokko obboleettii keenya tokkoo fi uffataa fi asbeezaa xiqqoo wayii kanan bitee erguuf jedhu jira. Jalqaba garuu abbaa meeshaanis ilaallachuu qaba, gatii ta'ennaan viidiyoo inuman godhaa. Kanaaf egaa viidiyoo isaa ammaa sumaanuu isiniin salaamtaa jedhee asirratti gadhiisuu barbaadetanii isinirraa baay'ee tokko badeen jira gatii ta'e jennaan jechuudha. Naa as biratti kootii kanaa abbaa siitii jechuudha. Abbaa siitii bitee fi birrii 2000 bitee jechuudha. Kootii kanaa gara lamaan uffachuu danda'ama laa, gara lamaanuu uffatamuu kan danda'u jechuudha. Birrii 2000 bitee fi akkasii mi'as ta'eetii godha. Isinis maal fakkaata haalli gabaa biyya keessaa isa jedhu inshaallah. Asumaanii shiitii kunoo na biraa, shiitii na biraa ajajattee, shiitii kana shaarpii isaatii wajjin jechuudha. Akkasitti shaarpii isaatii wajjin, shiitii kana shaarpii wajjin jechuudha. Akkanatti shiitii kana hodhamee bahee birrii 200,000, shiitii lamadha kan keessee fi shaarpii isaatii. Immoo shiitii isaatii. Kunis birrii 2,200. Walumaa galatti birrii 4,400 jechuudha. Ichi kee shiitichi shuraaba irraan uffatamu qaba. Akkuma argitan kunoo shuraaba irraan uffatamu. Kuni kan kanaa jechuun maachis badaan godhate kanan dhabe. Tokko immoo kanaa shuraabni kun jechuudha birrii 1000 tokko. Birrii 1000 tokko, birrii 2000 ispeeksuudha jechuudha. Achiin kan ammoo koofiyyaa abbaa isiitii, faazilii isiitii jechuudha. Koofiyyaa kana birrii 300 nan bitee fi shiitiin kun kan immoo isiitii fi kan warra obboleessaatii kennaa jechuudha. Kun immoo kan faazarii isiitii. Ishee as biratti naddii filaawarii kana birrii 70 70, birrii 150. Ichi kee saamunaa kana shanansaa birrii 260 nan bitee fi shanansaa akka kanatti jechuudha. Achi kee ixaana baay'ee tokko dhugaa ta'ee, ixaana ruubii birrii 300 nan bitee fi ruubiidha jechuudha ixaanichi. Shaashii kana immoo shaashii maayisiiti. Shaashii kana akka kanatti hidhatan baay'ee tokko bareeddi shaashitti, birrii 150 nan biteef jechuudha. Birrii 150. As biratti immoo asbeezaa xiqqoo bitee, buna kiiloo 2 birrii 350 50, buna kiiloo 2 jechuudha. Birrii 350 50, birrii 700. Sukkaara kiiloo 1 birrii 130. Soogidda kiiloo 1, soogidda kiiloo 1 birrii 30. Egaa kana fakkaata ergaan obboleettii kooti. Inshaallah hamma erguu kan hin godha. Obboleetti dhufee fuudha jechuudha. Innaa namoonni meeshaa uffata asbeezaa ta'uu Waan barbaadanii waan biqilaa jedheen ittuma jettanii waan tokko rakkoo qabu yoo gaaya kana tokkoyyuu ta'e jechuudha. Ajajachuu dandeessu inshaallah abbaa barbaadan itti biteen amaanaadhaan isinii kenna inshaallah. Kasii hordoftoota koo viidiyoo like share godhaa kana akkaataadhuma yeroo isinitti agarsiisuuf jecha yeroo ammaa kana meeshaan biyya keessaa akkamii isa jedhu waan akkas akkasiitii kan viidiyoo isaa isinii hojjechuu barbaade. Akkasii namoonni meeshaa garaagaraa ajajachuu barbaadanii waasaappiidhaan lakkoofsa asirratti argamu. Caammaan dagadhee caammaa maayisiiti. Caammaa kana yeroo baay'ee biteera jechuudha. Baay'ee tokko kwaalitii bareedduu kan taate jechuudha. Lakkoofsa 37 bitee fi maayisiiti. 2500 nan biteef jechuudha caammaa kana. Kanaan durallee biteera. Dambanyaa biraan bita gatii kennaan gatiidhuma bara darbeetiin naa kennan. Bakka biraa garuu 1800 700 gadi hin gurguramu waan garuu 1500 nan biteef jechuudha. Baay'ee tokko michootii qabdi jechuudha caammattiin kun haadholiif illee shamarraniif illee hin taate hundaaf iyyuu hin taate jechuudha. Firii 1500 nan biteef caammaa kana. Akkas gaa hordoftoota koo viidiyoon koo har'aa kana fakkaata. Inshaallah hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaa rabbii keessa naaf tura. Laayikii godhaa, laayik laayikii godhaa jechuudha. Akkasuma immoo namoonni meeshaalee garaagaraa mafarrashaa, arabiyaa majlisii waan barbaadan meeshaa mana keessaa, meeshaalee farniicharaa barbaaddanii lakkoofsa asirratti argamuun waatsaappii fi telegiraamiidhaan argachuu dandeessu. Inshaallah minxaafiin illee bifa barbaaddaniin jira. Minxaafiin 2 fi 4, 3 fi 4, 2 fi 3 akka barbaaddaniin jira jechuudha. Akkasii inshaallah nagaa rabbii keessa naaf tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.